اللهم لك الحمد ملء السماوات والأرض وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد يا ربي ألا أنعمت علينا بنعمة الأمن والإيمان والإسلام والعلم، هذه أنعم نعمة. وصلى اللهم على سيدنا وحبيبنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، duraan dursee wanni jedhu مبروك ألف مبروك jedhaan. Mabruukin osuma dhorgamtuu taatuyyu ma'anan isii bareedu mallee akka tokkotti garuu mubaarak jedhama khata'a. مبارك ألف مبارك لكل الخريجين. ثانيا، sheek Nasraddin wanni na gaafate maali yaanni kan kee baroo warra barattoota fi naan jedhe. Ani yaanni kiyya warra barattootatiif barumsa reef jalqabdanii itti fufaadha. Reef jalqabdan aliif leef jettanii amma warri BHU fudhate, warri doktoorota fudhateeyyuu waa xiqqoo reef jalqaba barumsa. Inuu reef jalqaba malee hin baranne. Wanni ayyaada qabu maa inni namni biyyillee wanni guddattuun jannatallee wanni seenaniin wanni bootaa hundaanuu gaha waa baratudha. Nama waa barate malee waan geeddaru. Nama waa barate malee bakka takka hin ga'u. Namni waan baratin ergamaa namaati. Namni waan baratin diqqeeffamaadha. Namni waan baratin nama jala bula. Nama jala bulaa hin tahina. Nafsee keessaniif dida, ilmii kana itti fufaa dura deemaa. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ الجواب عندكم. هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ أين الجواب؟ ها؟ كناف إنما يخشى الله من عباده العلماء وأنتم عمار الأرض. Isin warra dachii ijaaru. Dachii ijaaruu jechuun beekumsaan malee ijaaramu. Warra dachii ijaaru Rabbi isin kaaye. Namni ummata warri Rabbi nu uumeef dachii haa ijaarruuf. Dachii ijaaruun kun wanni tahuun maayin beekumsaani. Warri xaayiraa uumullee isin tahuu qaba. Dirqama akkallee of biraa qabdan. Makiinaa uumulleen isiirra jiraatuu qaba. Dirqama akkallee hin qabdan. Fooqii ijaarulleen isiirra jira. Dirqamni akkallee keessanuma. Biyyaan deemulleen isiirra jira. Dirqamni kunis keessanuma. Dirqamni kun tokkochi namarraa hin bu'u. Waan tokko, waan ajabaa, waan fuqahaa inni jedhan isin hima. Namni tokko yoo biyya tokko keessatti masalan muhandisatti hajame, biyyi takka gandi tokko muhandisatti yoo hajamte mana ijaaruuf, muhandisni kun yoo dhabame, handasaan argamuun, namni biyya ijaaru argamuun fardu kifaayaadha. Fardu kifaayaa yoo ka dhabamu taate waajiba nama hundarratti, namni achi keessa jiru hundi hin maastaa jedhan. Namni waan siin dhaabbatu yoo dhabame hin maastaa. Xabiibni dhabamuun hin maasitoofna. Muhandisni dhabamuun hin maasitoofna. Muzaari'in dhabamuuf muhandisni ziraa'aa dhabamuun hin maasitoofna. Kun hunduyyuu nurra jiraa beeynee uf duratti guddatuu qabna, dura deemuu qabna. Kanaafuu gammadaa, duubatti hin deebi'ina. Warqiin ibidda kaayan malee, warqiin ibidda kaayan malee hin bareeddu. Yoon gubin hin bareeddu. Gubamtan malee, cinqamtan malee, rakkattan malee waa irra hin geettan. Rakkadhaa, cinqamaa, beelayaa, dhuma waa irra gaha. Akkasin malee biyyillee isinatti. Namni waa guddatee wayin namaan gahe hunduu nama rakkate malee namnummaan akkanumatti wayin gahe hin jiru. ألف مبروك وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا، وأقف على هذا، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. إنما يخشى الله من عباده العلماء، هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون، إنما يتذكر أولو الألباب. فلذلك فضل العلماء على العابدين كفضل القمر على سائر الكوكب، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ka jiruun keenya duniyaatii fi akhiraadhaa ittiin bareedu warra ilmii qabuun isaaniin Rabbiin nu bareeche. Har'as insha Allah nu keessa jiraatanii nu bareechaa jiranii, جزاهم الله خيرا. أما الآن jechi ittaanu akkuma Ustaaz Nasaddiin jedhe gabaabsineet insha Allah itti fufna. Jecha akkuma aadaa Oromoo yookaan walgahii biyya keessatti geggeeffamaa jiru keessattis abbaa amantii dura buusanii, abbaa gadaa itti aansanii akkasumatti du'aadhaan deemaa jiran, nutis waan biyya keessa deemaa jiru waliin jiraachuun barbaachisaadha waan ta'e jennaan itti aansuudhaan jecha abbaa gadaa Oromootiin itti fufna. فليتفضل مشكورا ومأجورا abbaa gadaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ayee, barattoonni barattanii warri baakilooraasii argatte, Rabbi maajisteeraan si haa gahu. Rabbi maajisteeraan si haa gahu. Warri maajisteera eebbifamte dooktarummaa Rabbi si haa dhaqqabsiisu. Warri dooktarummaa eebbisiifamte profeeserummaa Rabbi si haa dhaqqabsiisu. Nama uf duuba laaluu miti, nama uf afoo laalu Rabbi si haa taasisu. Namni yoo uf duuba laale bakka anjaba'aa jedhaa bakka sanii siquu hin danda'u. Namni barsiisaan TTI'n qacaramee jedhe yoo beeke, namni na bira dhufa yoo jedhe, itti siqee timirtii barumsa fagoo ka jedhan saniin baratee sadarkaa ofii ol siffata. Rabbi sadarkaa keessan addunyaa Rabbi isin haa mul'isu. Nama uf se'u Rabbi isin hin taasisin. Nama waan baratee jedhe Rabbiin na barsiise jedhee Rabbiin galateeffatu Rabbi isin haa taasisu. Muraada keessan Rabbi isin haa gahu. Sababa diin barachuutiin duniyaallee Rabbi isin haa kennu. Kaayoo keeyyata keessan Rabbi galmaan isin haa gahu. Alaamana Rabbi isin haa tiisu. Baagala Rabbi isin haa tiisu. Amma bahee amma badee Rabbi sirraa haa qabu. Balaa karaatii balaa garaa Rabbi sirraa haa qabu. Namaa namoo kiyya Rabbi siin haa jedhu. Rabbi bobassi haa qabatu. Rabbi bobassi haa qabatu. Beekumsi kan kee ilmas si haa lufu. Nama ilmi eeltuu baratuu miti. Ilmi barumsa keessan kana eeltuu miti, yaatu akka lagaa Rabbi siin haa taasisu. Eeltuu jechuun sima bira goolabamti jechuu. Rabbi yaatuu si haa taasisu. Rabbi yaatuu si haa taasisu. Allahumma salli. Haa qabattu haga toltuuti. Itti aansuudhaan du'aayiis godhanii jiranii, abbaa gadaatiis akkasuma sheekotiinis. Mee itti aansinee ammaas obboleessa keenya Abdunnaasiriitu walaloo asitti nu dhiyeessa. Gama na ba'i, Abdunnaasir. عزتنا وحدتنا، وحدتنا قوتنا، نحن شعب الأرميون. عزتنا وحدتنا، وحدتنا قوتنا، اجتهدوا أيها الطلاب الأرميون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Amma isa afaan kootiittan deebi'a. Tokkummaa barattoota Oromoo biyya Suudaan keessaa taruma taraadhaan kunoo wal eebbisa. Eega jalqabamee tureera waggaansaa bara 1976 keessa. Namni kana ijaaree hundee tokkummaasaa Sheek Muhammad Aljihaazii jedhama maqaansaa. Hadha nu qaqqabee kunooti bu'aansaa. Hadhaa nu qaqqabee kunooti bu'aansaa. Allahu Akbar. Aahiyaa barumsaa faaya faaya caalu, nama waa baratee namni nama caalu, beekaa Rabbi faarse kan Rabbii hacaalu, jara sammuun isaa waan gaarii madaalu, barataan yoomuu kan biyya ofii dhaalu, baratanii barsiisuun isin haa gargaaru. Ifaa fi dukkanni bar walin madaalu. Ifaa fi dukkanni bar walin madaalu. Allahu Akbar. Jabaadhu barataa, baguma baratte, rakkoo beelaaf dheebuu keessa dabarfatte. Isa hiriyaan kee duniyaadhaan taphatte, ati immoo obsitee barumsa baratte. Hadha digiriidhaan kunoo eebbifamte, digirii lammaffaatti achi dabarfatte, digirii lammaffaatti achi dabarfatte. Hammalleen xumurree siichuu itti fufa. Warri maajisteeraa digiriidhaan dhufa, warri digiriidhaa doktooratti fufa. Diraasatan ulyaan maaliif biraa hafaa? Sumatu baratee hammas itti fufaa. Sumatu baratee hammas itti fufaa. Haadhaaf abbaan kan kee baguma si deesse. Otuu as jiraattee bakka kana teesse, ijaanis ilaalaa gurraanis dhageesse, kabaja ilmoosii sadarkaarraan geesse. Rabbiin haa kabaju hammallee jabeesse. Saabiqaatu fidee walirraa fageesse. Wal arguun hin ooltu gaafa guyyaan geesse. Wal arguun hin ooltu gaafa guyyaan geesse. Guyyaa eebbaa kana bagatti geessanii, asitti wal gahee hiriyaan keessanii, maaliin ibsattumee gammachuu keessanii? Xiqqoo qabbanaahee hamileen keessanii, silaa hin dhaabbattu, silaa hin dhaabbattu malee yoom teessanii? Gara fuuldurattis maal yaadni keessanii? Waan baran barsiisuun kun hojii keessanii. Waan baran barsiisuun kun hojii keessanii. Allahu Akbar. Bara teknooloojiin biyyaa guddatame, duraan Itoophiyaan baay'ee tuffatame, hamma afaan Arabaa achii dubbatame, kollojjiin barumsaa hedduutu baname. Barsiisaa barbaannaan isintu eeggatame. Barsiisaa barbaannaan isintu abdatame. Namni waa baratee takkaa yoom gatame? Daarikteera taatu, jajjabaadhaa meeme. Dura bu'aa taatu, jajjabaadhaa meeme. Allahu Akbar. Faayidaan barumsaa asittuu nuu galee, meeqatu baratee barsiisuu eegalee. Siichi kana caalaa gaafa biyya galee jabaadhuu baradhuu yoo dubbiin sii galee duniyyaa sin argattu yoo baratte malee ilmiitti jabaadhu yoo dubbiin sii galee ilmiitti jabaadhu yoo dubbiin sii galee. Tokkummaa barattootaa kan arganne caarraa abadiin diigamuu hinuma ijaarra waa xiqqoodhaaf jecha maaliif walitti aarraa waan gargaaruu qabnuun hinuma gargaarra wallaalaan dubbatus beekaan maaliif aarra yaada gaarii taanaan wal dhagahuu caala namni walii galee waan kana caalu hedduusaa ijaara namni walii galee waan kana caalu waa hedduu ijaara. Allahu akbar. Oromoon waa ijaaruudhaan beekama malee takkumaa barattoonni qaatuma eegale tokkummaan barattootaa qaatuma eegale warri biyya alaa kan biyyatti gale namarraan baranne nurraa baru malee addunyaaf fakkeenya ta'uu qabna malee kan dhiifaa nu barsiise Abiyyiidha malee noobeliin nageenyaa biyya keenya gale noobeliin nageenyaa biyya keenya gale. Allahu akbar. Inshallah isa kana caalu booda walitti deebina inshallah.